Waaqayyo hin kaasa ba'aa seerra jiru. Gooftaa keettoof kenni isa hunda boroo. Irreensa jabaadha homtuu hin dachaasu. Amanamaa dhugaa isa kan fayyisu. Anke ulfaate kan baachuu dadhabde. Asiif achi ilaalte abdii kan kutatte. Gara gooftaa fidi inni sirraa kaasa. Moo'icha siif kenne jireenya siif laata. Waaqayyo hin kaasa ba'aa seerra jiru. Gooftaa keettoof kenni isa hunda boroo. Irreensa jabaadha homtuu hin dachaasu. Amanamaa dhugaa isa kan fayyisu. Hirkoo amanamaan Yesus Kiristoosi. Inni hin jiraata kaleessa sarrasi. Warra dadhabootaaf iddoo boqonnaati. Kan akka isaan jiru gooftaa gooftotaati. Waaqayyo hin kaasa ba'aa seerra jiru. Gooftaa keettoof kenni isa hunda boroo. Irreensa jabaadha homtuu hin dachaasu. Amanamaa dhugaa isa kan fayyisu. Hibboo jireenyaatiin ati kan raafamtu. Doorsisa diinaatiin yeroon daadhiphattu. Abdiin kutaatiin Waaqayyoon eeggadhu. Buute harkaa si baasa gooftaa amanadhu. Waaqayyo hin kaasa ba'aa seerra jiru. Gooftaa keettoof kenni isa hunda boroo. Irreensa jabaadha homtuu hin dachaasu. Amanamaa dhugaa isa kan fayyisu. Galfii gaariin Waaqayyo harkaa jira. Maaltu isaan qixxaata inni hundaa gararraa. Mootii Waaqaaf lafa jabaa jajjaboota. Fayyisaan maan nama Waaqa dadhaboota. Waaqayyo hin kaasa ba'aa seerra jiru. Gooftaa keettoof kenni isa hunda boroo. Irreensa jabaadha